Galatoomi baqqe bara hunduu adurree ta'e gogaa leencaa uffattee qarriffaa naachaa gidduutti boonte du'a tuffattee osoo yakkan qabaatin mana gidiraas galtee qabsoon maal akka ta'e kaa'oo dhalootaa falte dhugaa sabaa barbaaduuf halkan guyyaa dadhabdee eegumsa rabbii keessaa guyyaa har'aa dhaqqabde hojiin kee dhaloota qara akka eebbaaf gorsaatti gidiraa miiqa tarte kan mul'atuuf dhoksaatti saba kee osoon ganin lafa qannoo bal'ootti huuba qoonqootti taate warra sanyii jallootti osoo millattee laalin miidhamaa fi caba kee bultiif jiruu kee gattee tajaajilte saba kee lafti keenya lafee keenyaa jettee dhalootaaf keessee fala galatoomi siin jenna kabajatu siif mala dhalootaaf adda baastee daandii dhugaatiif dharaa hidhaadhaan gidirfamtus gabbaruu didde garaa oolmaa kee hundumasaaf dhaloonni si galata guca ati keessee tarteen baqqeen kuma dhalata guddicha kaayyoon guddaa ulfaataa akka arbaa dhaloonni sin galata obbo Baqqalaa Garbaa kana booda sin argin miirri dararaaf aarii abbaa dhaloota qube yeroo boqonnaa gaarii galatoomi baqqe bara hunduu adurree ta'e gogaa leencaa uffattee qarriffaa naachaa gidduutti boonte du'atu Ya Baqqalaa Garbaan mararaa guddina Ya Baqqalaa Garbaan mararaa guddina yoomuu sin gagaamu sin affaasin